Yaa Haacaaluu ደም ለመበቀል akka isiin jettetti guma Haacaaluu baasuuf Adooniyaa 1 miliyoona kanneetiin ajjeesisaa jette. Nuti ijoollee Oromoo jette beete. Sanirraa kaaneeti isiin mee Hacaaluuf አመለካከት ምን አይነት አላት jenneeti viidiyoo ammaan dura baasnee gaafanne. Kun maal jechuudha jennee. San dhageessan amma. San dhageessa. ለምንድን ነው እንትን ወይስ ያ ከአራተኛ ክፍል tap tap አርጉ እንትን ለማለት ነው። አጨብጭቡ። Okay፣ አጫሉ የሀጫሉ የኦሮሞ ልጅ በመሆኑ ከአራተኛ ክፍል tap tap አርጉ። የዚህ ከበድ ያለ ነው፣ ከበድ ያለ ነው። የአጫሉ ከበድ ያለ ነው። የኦሮሞ ልጅ ጀግናው የኦሮሞ ልጅ ግን አሁን በህይወት የለም። ጀግንነት ወደ ሰማይ ቤት ነው። የመጨረሻው የኦሮሞ ልጅ ጀግንነት ወደ ሰማይ ቤት ነው። አጫሉ ፉን ፉን ሲል ፉን ፉን ያዙኝ ልቀቁኝ፣ ያዙኝ ልቀቁኝ ሲል ወደ ሰማይ በእኛው በኦሮሞዎቹ ተሸኝተዋል። ድግሪውም ዲፕሎማውም መንግስተ ሰማያት ይጠብቋል። እኛ ኦሮሞዎች እንደዚህ በጣም ደጎች ነን። አጨብጭቡ። ያጫሉ ይሄ ነው መጨረሻሽ፣ ይሄ ነው። እሺ አጨብጭቡ፣ አጨብጭቡ። ይደገም፣ ያጫሉ ይደገምላችሁ፣ ይደገምላችሁ፣ ይደገምላችሁ። አጫሉ ከአራተኛ ክፍል በየእንትኑ በየፓርኩ በየምናምኑ ሲተኛ ምን ሲል ብር አይቶ የማያውቀውን ብር በማሳየት እኛ ኦሮሞዎች ማለት ነው። ለዚህ ጆሃር ሶስት የተኩሶበት በቦሌ ቦሌ አካባቢ ቦሌ ቤቱን ተናግሬ ነበር። Guest house ውስጥ ጠርተኖ ተኩሰንበት ቲሸርቱን ቀይረን ወደ ሰማይ ልከነዋል። ለዚህ እዛ ደግሞ ተጨማሪ ድግሪ ይላክለታል። ላጫሉ አጨብጭቡ። ልጆቹንም ካላባት አስቀርተናል። እኛ ኦሮሞች ጀግናዎች ነን። ለዲፕሎማ ለድግሪ እንሞታለን። ቀጥሉ። ባቲ ሰማችሁ? ቱሪናፋውን ሲነፋ ቱል ቱል ሲል አሰናበት ነው። የትም ቦታ ጎዳና ተዳዳሪ የሆነ ትምህርት እንኳን ያልተማረ መሀይቡን 4 ዓመት ዲግሪ ሰተነው ሸኝተነዋል። ልጆቹንም አላባት አስቀርተናል። ለአጫሉ በዛ በትኩሱ እንደዛ ሰው ሁላ ጸጥ ረጭ ባለበት ሰዓት ላይ እንደዚህ አይነት ሙድ እያስኩ ነው ብላ የምታወራ ልጅ አሁን ላይ አዶንያስን ማስገድለው በሀጫሉ ምክንያት እኛ ኦሮሞች ስላለቀሰን ነው jetti ገብቶቿል። Yeah, I think አማርኛ ማትችሉ የእኛ ልጆች ያላችሁ አይመስለኝ። Dhageessanii yeah እና ሙድ ነው ሲል ሙድ ነው። እንደገና እናንተ ሌላ ሰዎች ምን አገባችሁ siin jetti ይሄን ነገር ለሀጫሉ ባለቤት ብልካት viidiyoo kana sila jaartii haadha manaa Hacaalutti sila erge maalti dhaggeeffama si fakkaata gunjoon nama ajjeese isiinuu ni beetii ni ustee jette. Itti qoosti. እኛ ስንጠይቃት እንደዚህ አይነት መንገድ ነው የምታወራው እና እያቀሳሰርን ነው የመሰላት እና ምናልባት እሷ ኦሮሞ የሚመስላት ሲጀመር ሀጫሉ ለኦሮሞ ብቻ መስጠቱ ራሱ በጣም ያሳዝናል። በጣም ገባችሁ? ዘፈንና ስፖርት የእንትና ነው አይባልም። አቅሙ ያለው ችሎታ ያለው የሚሳተፍበት yeah ሀጫሉ ብዙ ለአማርኛ ዘፋኞች ግጥምና ዜማ ሰጥተዋል። ችግር የለበትም። Art የሁሉም እንደሆነ ያምንበታል። Yeah ግን እናንተ በእንደዚህ ነገር የምትረኩ ከሆነ ለዛ ነው የኦሮሞ ልጆች ብቻ በዚህ ጉዳይ ላይ እንዲያወሩ እድል የሰጠሁት ማለት ነው። አይ ቀላለው በእኛ ህገስ መንገድ ወይ በእኛ page ካላችሁ ግን ሀጫሉን ውስጤ ስላመመኝ ነው አዶንያስን የማስገድለው የምትለውን ነገር ህዝብ እንዲያውቅ ነው ይሄን ነገር ያሰማሁት ማለት ነው። እሷ ይሄ ቪዲዮ ከ4 ዓመት በፊትና 3 ዓመት በፊት የሰራችው የሚወጣባት አልመሰላት። ያኔ ሀጫሉ የተሰዋ ጊዜ ሁሉም ጸጥ ረጭ ነበር ያለው፣ ዝም ነበር ያሉት። ምክንያቱም ገና መኖር የጀመረ ልጅ የእውነት ባነሳው ሀሳብ ላይ ልትከራከረው የምትችል ልጅ ነው እንጂ እንደዚህ አይነት እርምጃ የሚወሰድበት ልጅ ግን አይደለም። በዛ ሰዓት ነው እሷ የምታላግጠው። ለዛው መሀይብ ዝም ብሎ መንገደኛ አድርጋ ነው ዜናውን እንደመዘገብ እንደ fun የምታደርገው። Mood እያስኩ ነው፣ በሀጫሉ mood እያያዘች በሱ ያነባነውን እንባ በአዶንያይ እንከፈላለን። አንድ ሁለተኛ ሞት የገደለችው ከአዶንያስ ጋር ሀጫሉ ማወዳደር ሁለተኛ ሞት እና ሸኝተነው መጣን ነው የምትለው። የምትሸኘው ማንን ነው? መንገድ የጀመረ ነው አይደል? እዛ ሴት ከየት ነው የመጣችሁ? ሸኝታው ከሞት amma gaggeessinee dhufnee Hacaaluu rasaasa sadiin jette, right? Bareedduu. Amma gaggeessine jettee bar. Huccuu takka harkee hin beene hunda jettee bar, huccuu takka harkee hin beene hunda jijjiirree fi rasaasa sadii mana isaa Boolee biratti gaggeessine. Akkasitti shartii gaggeessine. Abbaa malee hambisnee jettee bar. Maqaan isaa Ilmaan dhalaan Oromoo yaamti warri as keessa jirtan, warri Isii commentii jetti. jala duwwaa jette jechuu jirtan. Akka dhiiraatti illee yaamtu bara akka Akka galaa natti isii. bara. Na dhagaa, warri commentii jalatti dhugaa jette jettan dura dubbii hubattanii jirtan, dhugaa isii dura nuti Adonaayii fi miti. Maqaa Oromootiin Adonaay yoo sabni biraatii fi namni biraa waa godhellee akka nuti ittiin gaafatamnedha. Dura yaadaa dubbii isinii surtanii hin katabinaa. Amma saqni naa caalu ifiif itti dubbise. Dhiigaatu keessaa dubbachuu jira namtichi. Waan isiniif fakkaate hin dubbatina, yoo saba biraa taatanii afaan Oromoo baratanii dhimma ቡኜ keessan. ከጀቱ kun ማንም ኦሮሞ እንደማይወክል ይሄ ሚዲያ ላይ ይሄ አጓጉል ነገር ውስጥ ልትገባ የምታስብ ይሄ ቢገባ ይሄ ቪዲዮ ትልቅ ማንቂያ ነው። እውነት ነው። ሱሌይማን ግባ። Anyway, qaallittiin tun maaliif amma kaaste? Maal fe'iti isin? ያ ለምን ጠፋች ምናምን ብሎ የቅድሟ ልጅ የት ጠፋች የታሰረች ወይ ምናምን ሲል ትሰማ ነበር እና አልጠፋውም ብላ በዛው ነው እኮ ያነሳችው topic። Yeah, warri kana jijjiiri ኦሮሞ miti ኡፍ የኔ point እና የህዝቡ point ሊግባባ አልቻለም። ለማንኛውም ሱሌይማን አለ፣ ሱሌይማን ልክ ነው የጠራሁት አይደል? ለማንኛውም ትቻችሁ ልውጣ። ከዛ ማንም አዶናይና ሀጫሉ ያወዳደረ የለም። እሷ ናት ያወዳደረችው። Ilmaan Oromoo warri as jala jirtan nuti walitti hin finne. Hacaaluun du'ellee jeeyna, jiraateetis leenca, du'eetillee leenca. Nuti maqaa waliif fidutti hin jirru, wanni hubachuu qabdan. Isiitu maqaa Oromoo jala dhokotee waan meeqa laaquu jira. Akka akkas hin ta'in adda baasu jirra malee nuti Adonaayiif dubbanneeti miti. Adonaay sabarraa dhalatee qaba. Keessaaf dhaabbatee isii irraa dhoorku. Laakiin Adonaay jalatti rabbiin haqa haa caaluu baasee jechuu jira. Mee jecha isiin jette irra deddeebitee heeluun shitu jirti, dhageeffadhaa. Sammuu nadiifaan dhageeffadhaa. Sammuu dhoqqeedhaan hin dhageeffatinaati. Sammuu nadiifaan, sammuu namummaatiin dhageeffadhaa. Nutiitu ajjeese isinin jette, qawwo rasaasa sadiin ajjeesneeti boolee yaamnee jette. Naan eegee mana tilmaamuuf kaate if qabdee, maali mana maqaa himuufin ka'e jetteeti, ajjeesnee jette, rasaasa sadiin tishartii irraa qayyarree gaggeessine, ijoolleellee abbaa malee hambisne, isii tanaa jette. Isallee hin jenneen maqaa dhiiraatiin isii tana. Kana isiniin jechu jirraati. Mee sammuu teessan nadiifa, ilaalcha gaarii ilaalaa dhageeffadhaamee. እና ዝም ብለን የሀጫሉን እንትን ani Oromoodha jettee akkas jettee. Isiin ani Oromoodha jetti, bikkin isiin jiraattu Faransaay. Ijoolleen Oromoo, ijoolleen Faransaay jirtu. Ta Oromummaan itti dhagahamu, duutiin Haacaaluu itti dhagahamtu. Mee seenaa amata keessaa isaa irra seenaa dalagaa isii tana mootummaaf nu dhiyeessaati. Like sanii qofaa miti bar amma dhuga አበዋን እኔ nama tokko ይሄ ሰው ኦሮሞ ነው አማራ ነው ምናምን ማለት በጣም ነው የሚደብረኝ። ግን isii waa'ee akkanaa waan haasoftuufiin haasawa. አንቺ ስታስቢው guyyaa dhiyoo osoo as haasoo jirru baateeti mana biraa seentee dhufteemi. Achi seentee maal haasoo jirti? Oromoon na fixuuf deemti jette. Sila isiin taate Oromoon jetti. Dibaluun ነው jetteemi recordiinis ni jira, harkeetiin jira bara. ብልክ ብጽፍ ማንንም አላስገቡኝም። መጨረሻ።